Hin faarfannaa warra jedhaniif inni deebii tokko qaban immoo dhageessanis dhaga'uu baattanis deebiin an qabu warra faarfannaan kan Waaqayyooti hin faarfanna jedhaniif dhugaadha ta'u faarfannaan kan Waaqayyooti, okay, nan furadha. Erga Waaqayyoo faarfannaan kan isaa ta'e, faarfannaa namaa kenna ta'e, warreen kan namaa faarfattan madarakiitti baatanii haa ta'u istiidiyoo deemtanii warreen kan namaa faarfattan, isin asin Waaqayyo isin hin beeku moo? Isin hin jaallatu moo? Maaliif faarfannaa isiniif hin laatu? Inni yaada isaadhaaf kenne, inni gurmeessaadhaaf kenne, inni biliseef, inni akkasuma kabaa viidiyoodhaaf kenne, inni akkasuma baacaa fa'iif kenne, faarfannaa siin maaliif si dhowwate? Madarakiitti gaafa baatu inni itti kan namaa faarfattu, erga kakaa Waaqayyootti ta'e kan Waaqayyoo sana hin faarfattu. Waaqayyo kabaa beeka, sinis si beeka. Waaqayyo yaada isaa fa'aa beeka, sinis si beeka. Inni isaanii hin beeku, sinis si beeka jechuudha. Kanaaf iyyuu siifis faarfannaa maal gochuu qaba? Kennuu qaba. Kana amanuu qabda ati. Kanaaf iyyuu faarfannaan kun namatu qopheessa. Akkuma obboleessi keenya jedhe jechuudha. Namatu qopheessa, namni qopheessu kun galata Waaqayyoo ittiin hima. Har'a faarfataa abalu abalutu konfiraansii akkasii dhufa jenneetu poosterii irratti baasnee maxxansina. Faarfataan kun gaafa dhufu garuu konfiraansii irratti maal ta'a? Kan baacaa fa'aa faarfata. Bu'aa ba'ii baay'ee keessaadha. Hin darbe barri boo'ichaadha. Kan akkas jedhe tsoomaaf sagadaan jilbeenfateetu faarfannaa baafate. Faarfannaa amma faarfataan baacaan faanii jilbeenfatanii tsoomaaf sagadaan kadhatanii itti rakkatanii itti dadhabanii qabeenya isaaniitiin itti dadhabanii waan hundumaatti dhabaniitu faarfannaa fidan. Itti beela'anii arganii hin darbe barri boo'ichaa gaafa jedhu Waaqayyo waan isa keessa dabarse qaba. Walumaa galatti Waaqayyo waan baay'ee keessa isa dabarse. Argeera, mi'aa Waaqayyo argeetu faarfannaa baafate. Har'a garuu asii kan hojjechaa jiru faarfataa ekelee ekeleetu konfiraansii dhufa. Qophii kana irratti announce guddaatu ta'a. Gaafa dhuftu garuu faarfannaa baacaa faarfata. Akka kootti amma ani akka muuziqeessaa tokkootti muuziqeessaadha. Gaafa faarfataan dhufu, faarfataan kiiboordii taphachaa fi jiru kun utuma taphadhu maal yaada, baacaadha moo kabaa fa'i moo bilisee dhufe laata waan jedhamutu natti dhaga'ama. Sababiin isaa faarfataa argatee, faarfataa Waaqayyotu kenne, erga Waaqa Waaqayyootu argatee faarfannaa Waaqayyo kennuufii qaba, kan isaa faarfachuu qaba. Kan namaatu faarfatee guyyaa lama sadii faarfateetu ittiin waan mana kiraayii kaffalatu, ittiin waan yuutuubii isaa guddifatu faarfatee kan namaa gala. Garuu faarfataa jedhame waamama. Inni akkasii amma dhuguma faarfataadha moo? Maal jennu? Moo situ baacaadha? Fuula qayyaratee dhufee baacaatu. Moo biliseedha situ? Dhuguma rakkina biliseen agarte agartee faarfannaa baafattee moo? Dhuguma amma waan tokkotu na dhiba. Yaada isaan Yesuus koo yaa gaaddisa koo jedhe. Baguma dhufte mana koo waan jedhamu tokkotu jira. Faarfannaa kana yaada isaan waltajjii irratti ittiin amma isaan beekamtii qaban hin qabu. Garuu faarfannaa kana baasee taa'e. Faarfannaa yaada isaan ittiin rakkina meeqa argee, waan ittiin barbaade, miidhama meeqa itti miidhamee argee fidee, kaan iyyuu bukkee deemeetu Yesuus koo yaa gaaddisa koo jedha. Yaada isaan birri isaatii itti rakkatee hojjete. Waltajjii irratti dhaqee amma xiqqooma ishee xiqqooma qaanaame. Xiqqooma ishee qaanumna. Maaliif mee shamarran na dhaggeeffadhaa. Biliseen dhuguma hidhii kana boxobboxxee faarfannaa kana baastee nyaara ishee kana balleessitee dhuguma bishi uffannaan ishee hoo eessa ga'a? Mee yaadaniin faana akkamittiin faarfannaa baasaa turanii? Altaayechiin faanoo uffannaa isaan uffatan akkamii? Gaafa madarakii qabatan dubbannaan isaanii akkamii? Fuulli isaanii maal ibsaa? Kan kee har'aa immoo maal ibsaa jira? Of ilaalaa, adaraa Waaqayyo, adaraa Waaqayyo, of ilaalaa. Waan qaaniin hojjennuuti. Ormi nutti kolfa. Mana qulqullummaatti gaafa ol galtu koo of eeggachuu qabda turte. Phaawulos iyyuu hin dubbata. Har'a garuu ati har'a qumxaadhaan waldaa keessa dhaquu barbaadda yoo sii danda'ame. Waaqayyo kan garaati yoo jetta gaafas gaafatan immoo xiqsii immoo qabna. Dhuguma kan garaati Waaqayyo, garuu dhagni kee kun dhiiga gatii Kiristoosiin bitame. Inni isaarra akka barbaadde gootee faarfannaa namaa ittiin faarfattu kun. Eenyurraa bartanish faarfannaa namaa faarfachaa jirtu namarraa bartanii? Pirootokoolii keessanoo eenyurraa bartan? Pirootokoolii bilisee irraa bartanii? Abadaan akkas hin goone biliseen. Qaama ishee baxobboxxee madarakitti baatee waldaa dura dhaabachaa hin turre. Atarra garuu dhiigee dhiigaan baxobboxxeetu mastaawotii maan waan of ilaaltu miti. Haadhaaf abbaan waan si guddisan mini. Akkamitti madarakitti baarta? Inni dhiiraa hoo akkamittiin ba'aa jira? Mee of ilaalaa xiqqoo ishii. Of ilaalaa. Teenyee of haa ilaallu. Hin fayyadu faarfannaa manamaa dhiisaati. Kan keessan faarfadhaa. Kan walii keenyaa, kan ofii keenyaa faarfachuu wayyaa. Kan walii keenyaa dhiifne. Isa namni rakkatee baasetti hin qoosinaa mee maal maafitti qoosna maal inde cubbuun isaanii nu gaafata. Cubbuu isaanii nu gaafata waan ta'eef faarfannaa kan namni rakkatee dafqamee qaan fidee teessanii ittiin waan barbaadan hin jedhinaa. Keessa amma dhuguma amma dhuguma akka ta amma ittiin faarfachaa jirtu kanatti faarfannaa kana baasanii jarri kun yaada isaan faan kabaan faan biliseen faan Maal xiqqooma ishee isin hin qaanessu? Maal haadha koo? Agartaniittu mucaa xiqqoon Solomooniin dur xinnummaatti beennu har'atti Waaqayyoo beekumti beekamtii guddaa isaaf kenne kun kan isaa faarfateetu lafaa ol guddate. Qimmiidamee waldaa keessatti abboomamee seera waldaa eegee waldaa kabajee jaarsolii waldaa isaatii kabajee Har'a chaappaastikii boo maa jedhu qalamii hidhiitti dibattee isheen shamarraniis faarfannaa namaa kan hojjettu. Waaqayyo siif hin kennuuyi. Faarfannaan kan waaqayyooti jettanii afaan bantuu har'a boo karabaatii caala dheeraadha. Faarfannaan kan waaqayyooti miti. Asii achi koomentii kennitu mini nama dhugaa dubbachaa jiru dhugaa jibbitanii. Ishi siin kennu waaqayyo. Calaatti asitti dibattee mana rakitti baatee ittiin faarfannaa namaatiin beekamtii maaf argatte maal sin dabbaru hin qaanoftu xiqqoo ishee. Birrii isaan itti dhabanii faarfannaa kana ittiin baasan mee laadhuuf mee ati kan keen baafattu itti immoo birrii dhabde ati qabaattee naan birrii sii laanna walitti buufne ani illee hin qabu yoon ta'e namoota irdaataa sii gaafadheen akka ati faarfannaa hojjettu nan godha mee faarfannaa kan kee ofii waaqayyo qaba miti sii kenneera taanaan kan kee hojjedhu. Kan namaan hojjetin. Rakkina isaan arganii dhufan hin agarre booti. Waan baacaan arge mana maragaa ture. Biliseen mana namaatti peestaaliidhaan shaanxaa tarra ittiin abbaa gommaa harkisaa deemtu illee hin qabdu turte. Dudduuba taa'eef achitti nafu gaafa xiqqoo isheen seenaa qabatamaa wanta ishee irratti ofirratti agarteetu ofii ishee irraa kaatee faarfannaa hin guutamtee faarfannaa kana dhufe. Siifoo maaltu dhufe jennaan dudduuba taa'ee achitti nafu jette ammati. Adaraa Waaqayyoo, Waaqayyo gooftaa keessaniin sodaadhaa. Hin sodaatama Waaqayyo kan itti ga'isan miti Waaqayyo. Maqaa faarfataa jedhamu akka qaldiitti hin dhufu ofii hin laatinaa. Faarfannaa jechuun kan namaatiin achi ba'anii faarfatanii faarfannaan qaba jechuun baay'ee qaaniidha. Baay'ee nama sheemii guddaadha. Na dhaggeeffadhaa. Wallaalaa ta'e na of galchaa. Waliin haasa'e yoo ta'e jechuudha. Garuu wanta keessa koo jiru tokko naasa'a. Ama fudhattanis fudhachuu baattanis. Henook dhugaa mataa hojjechaa jira. Dhugaan immoo garee hin qabu. Yeroo baay'ee namni dhugaa dubbatu hin jaallatamu. Waaqayyo bukeetti garuu hin jaallatamaadha. Persentiin 99 sobadha bakka. Walumaa galatti soba deggera namni persentiin 99 guutummaan soba jaallata, soba deggera, soba dubbata. Dhugaan garuu muraasa. Dhugaan kun garuu guyyaa tokko nama hundumaaf hin galti. Nu dhiisaa. Faarfannaa jettanii faarfataa jettanii maqaa ofii laattanii faarfannaa namni rakkatee baaseenii kan nama faarfatanii ittiin beekamtii argachuun asin hin fayyadu. Isa yaaddessaan faan rakkatanii Yesuus koo yaa gaaddisa koo ni baasan madarakiitti baatanii itti faarfatanii beekamtii ittiin argachuun maal asin fayyada? Moo situ yaaddessaadha? Moo baacaa fa'i? Ati eenyudha? Innumti faarfachaa jiru mee ani eenyudha jedhe of gaafadhu mee. Namoonni eenyu naan jedhu jedhe Yesuus iyyuu koomentii fudhate. Ati eenyudha? Kan kan namaa faarfattee faarfataa ofiin jettu maqaan kee eenyudha? Mee of gaafadhu taa'iti. Yoo of gaafattee furmaata qaba. Rakkoo of ilaaluu qabna beektaa? Of ilaaluu hin dandeenyu. Gaafa ofii keenya barre garuu nuuf gala ture. Si galee? Kanaaf iyyuu ati eenyudha? Baacaadha moo ati?